kaso shashee waliin taphaabaane dhaloota fiinsi barsiisa walii waan eeggataane. Horattii kun hundaan guutuu kan rifeensi kee qanafaa bareeda kee sirriimuuf jecha hundan lafattafaa jechoonni babbareedoon humnan qaban bareeda keef jechumatiin uumamne kan of gaan miidhaga keef jechoota qofaayyuu miti kan qaanesitee as deebistu iji takkaas ilaalte dandeessee si waliin hin qaaritu onneen gara kee imaltu karaatti fixxi galaashee balaqqeessi bareeda kee laaffisa mogoleeshee gaafa gaafan si argu uumaa komiittan ka'a garagartummaan bareedaa maaliif amma naga'a leemmanaam qaxxinni kee wanta cabdu fakkaata akka waan huuba taatee waan barristu fakkaata dhugumayyuu ati huubaa mosoon argiin ol seenta onnee jabaa akka biddaa furtuu malee harkaan banta bubbee naanna'u waliin samiitti ol qaarita ija si ilaalee hunda qilleensa irratti gaadita falfalamtee ol kaatta bitaaf mirgaan wargamta huuba ija koo taatee na keessatti argamta dhugaa qabaam iji koo yoo si argu kan boo'u agartuun koo mimmooftee diimaa barbaree ta'u huuba miti qoraattiidha isa amma dilbaa ga'u kan atittiin na waraantee mataan koo na naanna'u soorettii koo boojiteettiin sooromte seelota onnee koo keessaa waardiyaa kee godhatte maashaa qaama koo keessaa eenyumtuu kuteen darbu maashaalees eeganii ribuudha takkaan cituu dhundhulaan micciiranii kan koo kan jedhuun qabu hunda koo si fudhate hindakkee jireenya koo sit garba na godhate ani siif naa ookeeti garbicha siif daa'imu miidhama jaalala kee eenyuttuu baaseen himu maal eenyuttani madhaa atiyyuu naaf hin beektu qeerransa ta'ee harqee akka fur na hanqatu busaan na qabee mitiim qaamni koo fayyaa dhabee yoo si argu hollatu calleensa koo naaf wayyaa inni ciitii koo eega eenyuttuu naan dubbatu an siif bar maraatuu kara deemtuu ishee joortuu iddoo boqonnaa hin qabne ishee ba'aan jaalalaa mogolee laaffiseeru gammoojjiin beelaaf dheebuu kan boquu ishee cabseeru ani bar soorettii koo ani bar siif duudaadhaam duudaa homaan dhageenye isa miidhamee dubbatachuu hin dandeenye giingee arrabni didaa aaree dubbiin baafanne fiingee arrabni helelee kan dubbiirraan boqonne anillee siif akkasi atoo anaaf maalii dhaga'e laakunoo ati anaaf mita akkasi hoomaarraa siin hambisu lootii koo siin jedhee gurra amma erbee geessu irratti uree siin fannisu qubeelaa koo siin jedhee quban xaxii kanatti suuqee siin rakkisu na quuqe jedhee baasee waanta lafa kaa'utti tasallee siin fakkeessu soorettii koo hiiki furgaasaa sana ana si keessa jiru arrabni kee haa odeessu dhidhiitati laphee kee qilleensa dhiibee baasee waa'ee koo haa tarreessu. Soorettii koo naan jettaa tottolfamtee kuulamtee ati gaafaan dhaladhu na keessatti uumamte ati bar ifa jiruu kootii si barbaachan kaadha gadda keetiif gaddeen kolfa keen jiraadha ati bar gaaddisa da'uun kee qabbana ho'inan yaaddessu yoon deemu si faana ati anaaf maali jettee natti hin baa'isin gaafii jaalalli kee na dhowwe teessoof aara galfi anuun qabuumi kan biraa tasa kanan yaadu si qofa onneen koo yoomuu kan barbaadu jaalalan hin beekne situu na barsiise dhandhama isaa hunda sirraa addan ba'u si faanan qooddadha gammachuu fi gadda jireenyi koo siini gaafa dhabaaf gadadoo yemmuun si argadhu ani hin qabu yaaddoo ati badhaasa kootii kan uuman na badhaase kanaafan si jaaladha lubbuu kootti aansee sooree koo naan jedhi kaa akkan dafee awwaadhu dachii kana gubbaa ati naaf ani siif kanan yoomu jiraadhu. Yoomillee siin deemu siin jaalala boote gooftaan sinoo kenne badhaasa rabbiiti akka guyyaa yaada si bufaana raada jaalalti beekamtu si namna maraada.